Obboleeyyan, haala ijoolleen Suudiidhaa fi Yemen wal godhaa jirtu kana namni hundi taa'ee ilaalu jira. Warri waan kana wal godhaa jiru obboleeyyan. Ijoollee Arsiitii fi ijoollee Harargee jiran. Ijoollee ilmaan bareentumaati. Warra qubsumaa walitti aanu. Warra gaafa rakkoodhaa walii dirmatu. Fakkeenyaaf, gaafa uummanni Somaalee Liyyuu Hayiliin uummata keenya Harargeedhaa, Gursum, Anniyya, Karabeeshoo kanaa buqqaaftu ka dura dirmatee fi humnaan nama ergee fi dhaqaa wajjin du'aa jee waan qabu wali qabee ergee gargaaraa ture dura ijoollee Arsiidhaati. Ijoollee Arsii, ijoollee Baaleeti. Uummanni kun ummata gaafa rakkoodhaa sirraa dheessuu miti. Ummata yoo lolaafillee wajjin gatteesse si dura wareegamu malee si biraa dheessuu miti. Akka waan diina addaa wal goone, akka waan nama hijaa addaa walitti qabuu wal goone, walitti duuluun kun akkai ajaa'ibe. Ulamaa'iin teenya, hayyoonni keenya, manguddoon maaliif callisan? Laa moo yaada ummata Arsiidhaa kanaa fi ummata Harargeedhaa akka wal fixan dhiibbaa godhuutu duubaan jira. Gaafa ijoollee waan hubanne wallaalaan akkana wal gootu, hayyoonni maaliif callisee taa'ee eega? Dhugaa dubbachuudhaaf, waan fedhan haa jedhanii malee, Oromoo keessaa ummanni qulqulluun, ummanni garaan isaa saafiidha. Ummanni yoo danda'ame lubbuu isaa dabarsee sii kennu ummata Arsiidhaa kana. Keessattuu lola keessatti, loloota bara 17 Harargee keessatti, Baale keessatti wal afaan deebinee wal dhawaa turre keessatti, ummanni Arsiidhaa ummata qooda leencaan wajjin qabu. Ummanni Arsiidhaa ummata hulee qabsoodhaa ummata Oromootti illee agarsiise keessaa ka duraati, hangafa. Ummata kanaan diina wal godhannee Arsii faarsaa Harargee arrabsuu, Harargee faarsaa Arsii arrabsuun kun eessarraa yaada dhufe? Seenaa keessatti yeroo maal jedhamee galmeeffamuudhaaf ta'a? Hay, ummata akka obboleeyyiin waliin jirru, ummata walirraa fuunee walitti kenninee, walirraa dhallee, wajjin nyaannee wajjin dhuynu, ummata rakkataa keenya fuudhee qotee bulaa keenya lafa firra nuu qubsiise. Hay, Juneetti Sidoodhaa nama Harargeedhaa bar fuudheetti lafa gabbattuu Wallaggarra geessee qubsiise.